Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota miidiyaa chaanaala keenyaa, vlog part 3 isiniif dalaguuf deemaa jirra. Amma manaaf bahuuf qophoonyaa marayyuu xumurannee kara alaa bahuuf jirra. By the way, alli halkanii sa'aatiin kun amma nu biraa sa'a 22f akkas wahii. Jireenya halkaniillee Awurooppaan maal akka fakkaattu, lifeiin halkanii, akkasuma bakka deemnu kan isin agarsiifnu ta'aa faana tura. Filannoon keessan nu isiniif haa ta'u isinii jenna. Amma karaa alaa baanee chillanii gootadha. Kottaa. Akkuma argitan amma matalaalafaa keessa jira, gara alaa gabbahaa jirra. Hiriyoonnis So, nama lamatu nu duubatti hafee jara eegaa jirra. Amma kara alaa bahuuf jirra, nu faana tura isiniin jenna. Turtiin keessan Nu wajjin. Amma matalaallafa irra jirraa, gadi bu'aa jirra. Maal jedhama? Tiraappii maal jedhama? Maal jedhama? Afaan Oromootiin darajaa jedhama. Yaa, asii itti gadi mul'isi. Asiin fagoo jirra. Amma kara alaa ala alli dukkana dukkanaa miti, roobni illee roobaa jiran itti fakkaate. Bichaa hin beeknu. Yaa, walumaan kan arginu ta'a alallee. Akkasii amma kunoo lafa geenyee jirra. So nu faana turaas, amma gara alaa baanee jirra. Alli baay'ee halkanaahee jira. Alli kana fakkaataa. So amma ala baanee jirra. Tiraama eegganna, tiraamaan deemna asirraa. Haga bakka deemnu jecha daqiiqaa 3 4 akkas deemna. Centraalii yookiin dammoo Zentrum jedhama bakki nu deemaa jirru isinii galee. Nasaa yaabbannaa. Natsaa yaabbannaa gurraacha. Gurraacha deemna. Yoo qabaman rakkoodha, akkasuma ammootu nama adaban. So kanaafuu Adabamuu dandeenya har'a viidiyoo adabbii keessatti kanallee ilaaltanii. yookiin adabamnee kan nutti kolfitan ta'a. Jenna. Bootaan akkam bareeda. Baay'ee bareeddi isinii galee. Bootaan akkam bareeda, maashaallah. Garuu dhaamsa tokko jecha, akkanatti bareeda garuu hin bareeddi. Warroonni viidiyoo kana biyyoota biraa irraa daawwataa jirtan, isinii galee, jireenya dhugaa namni maal akka keessa jiru hin beektan. San hubadhaa. Nu isinii galee amma wanni nu akkanatti vlogii dalaynee maal jennee jennuuf nutti toleetii miti isinii galee. Cinqaa baay'ee keessa jirra. Dhugaa walitti himnaami. Dhugaa. So namoonni tokko tokko akka hin shawwadamne isiniin jennaa, jireenyi biyya ambaa abbama keessa jiruu fi rabbitu beekaa. Yaa. So akkasiin Laga faana kanatti turaa mul'isi, isiniin kaameraa jenna. zorsi, laga kanatti mul'isi. Kun ammoo laga asiin qaxxitaa eessa fida beektaa, kun Itoophiyaa, bishaan Itoophiyaa fi Abbaayin. Abbaay bara maan hin taane itti wal lola san biyya Masriidha. biyya Fir'aawna. Masrii ee Masrii. Masrii, qaxxitaa Masrii keessaa. Tiraamni dhufu geenye irraa akkasuma ammoo Laala, biyya Itoophiyaatti raddaatiin nama keessa deemee nama irraa fuudhaa asitti ilaal. Si amananii nam tokko hin jiru. Kaardii kana birrii irra guuttattee dhuftee dhabe asitti. Ofii keetti kafalattaa, amma inni Goota. kafalee jira. An kafaleera. Nu ammoo sim jennee seennaa, yoo nu qaxxaan nu qaxxa'anii walumaan kan ilaallu ta'a. Nu faana tura isiniin jenna, garuu ammaaf wanni hin dhufne, daqiiqaa 2 tafe. As jira tokko. Maal jettaa? Wallah, waan takka waan jedhu hin qabu. Tiraamni dhufuu diddee daqiiqaa 2 ture, ja'atti ol dabalanii. Eegaa jirra, amma maal goonare? An gara kiyyaa sodaa hin qabu, maalii fi kaffalee jira waan ta'eef. Qabanii jira haa godhanii, maaltu na galche, waa walii ilaalu taasisanis. Isiniin jenna, keessa jirtii fi keessa hin jirtu hin beeknu. Kaseennee walumaan ilaallu ta'a. Nu faana turaa isiniin jenna. Let's go to town, bro. Hin jirtii mi keessa? Baraa koosin? Yaa roobe, roobe, roobe. Sallaan, sallaan, sallaan. Yaa, kun akkuma beekamu jarattiin hin jirti. Gadi nutti dhufaarti. Wanni goonu hin jiru. Yaa. Maal jettaati? Wallah, waan takka hin jedhu, an baay'ee gaddee jira, sababni natsaa kaffalee waan takka namni control godhu waan hin jirreef baay'ee. So, carraa qabna nu jechaadha. Ati amma birrii san kafaluuf maaltu sitti dhaga'ama? Gadditu? Ana hedduu gadda malee, osoo danda'in deeffadha, garuu rakkoon qabu, saantii muraasa ani birriin garaa osoo hin nyaanne hanna baradhe, hanna gara wanni imalaa kanneen akkasuma natsaa deemna yeroo hedduu, garuu hin ta'u akkana, garuu hin dhiifne gara fuulduraatti jedhee yaada. Tiraamni illeen kana, nulleen kana so irraa bu'uuf. Homaanuu waliin argine, rabbiin nu baasee jira. So alli kunoo kana fakkaata. Rabbiin nu baasee jira. Haa qabamtee qabna. Nanti akkanatti biraa qaxxaamnee maanuun gorsinne. Wallahi, ani hiriyaa kiyya taatu, hiriyaa kiyya waliin deemee yoo jedhan qaxxaamti na gammachiisa ture, hin dhabe gara yeroo jaraa gammachuu. Laala, akkanumatti taazabaa wal taazabuu taatu isinii galee. Hin jiru liftiin kun. Liftiin hin jiru jirra darajaa jecha. Yaa, rabbiin nu baasee akkanumatti amma iddoo. Yaa dhaquuf manaa baane deemutti jirra. Nu faana turaatin hin jennaa. Jabaadhaa yaa ulaadil halaal. Yaa, akkasii kuni amma centrale magaalaan tuni maal jedhamti? Utrecht. Utrecht Centraal. Magaalaa jecha magaalaa ajaa'ibaa Oromoon sabni kamuu keessa jiraatu. Akkasuma baqataan South Sudaaniin faranjiin martinuu kan jiraatu amma achi geennee jirra. Kun akkana fakkaatti keessisi. Safari kun itti ijaarame kan baay'ee nama ajaa'ibu ta'u. Agartanii isiniin jennaa faranjiin magaalaa. So as dhaabannee inaan mire. Oo'ee kanaan taasise akka sirnee sinatti dhaga'ama. Waan sirreessuu qabnu commentii alatti nu barreessaa. Negative. Yaada negative nu barreessinan. Yaa, waan balleessine yoo jiraate nu gorsaa, gorsa keessanii fudhannaa, akkasuma dammoo waan isin jettan hojiirra aansinaa. Qamisiin qamisiin ibsaa laalaa turte. Nama lallaaltii yoo ani jaraafuu kara waraabuun dhabee jira. Maal godha inni itti ijaarame kana akkasii galatoomaa isiniin. Viidiyoo kana laaltan hunduu lakkoofsa keessan akka commentii keessan naa barreessitan hin barbaada. Garuu barreessaa fi malee caalichi isinii galee akkuma jedhu kana jira. Yaa, keessattuu shamarran South Sudan osoo hin taane faranjiin afaan Oromoo itti jiraattee naan kiraaf jedhanii afaan biyya kanaatiin maalu nu barreessa. Eessa deemaa irra sila? Amma Albertaanii deemaa jirra. Albertaanii leenee iraata bitachuu fi dukkaan jechuun suuqii. Yaa. Qarshii 5 bichaa accountii kootii irraa qaba. Shanii kana qusadhee akkami guyyaa 5 nyaachuu danda'a? Irratti wantoota rakkisaa Asumaan laala jireenya biyya kanaa namni akkanatti kararra gala. So በጣም namatti ulfaata isinii galee namoonni kenna akkanumatti yookiin viidiyoo malaaltanii shawwadamtanii akka biyyarraa hin baane ka biyyaa bahee rakkatee karaa miin akka biyyatti deebi'u dhabee asitti kinoola kararra galaa Kun waan nyaatuun kadhataa akkasuma yaa kunillee koseen kom. Duuba tana fa'aa akkuma ijuma keessa ilaaladhaa mee bannaa tasuma Yaa, yoo isinitti bareedde isirraa isinii gaafanna waan Ni sofii. Yaa, akkasii maaliif dhaabadhaan deemu dirqama hin qabu isa eegu hin jennaan namoonni ilaalee sitti kolfu, maaliif akka sitti kolfanii hin beeknu, takkaan agarre waan akkanaa isinii galee. Yora, relax bro, come we as teennee inaan coomina as teennee kan eenyu ta'a. Waan nama dhibu ammoo kamisiidhaan bataami dhiira gurraacha sodaatti. Maaliif akka inni kophaa taa'u, maaliif akka asitti nu yaame, waan baay'ee isinii gaafannaa. Waan baay'ee. Osoo ammoo inni hin Iccitii argin baay'ee kaameraa fuunee kana biraan geennaa. Maal jedhan sila sabis yaa bakka barbaannu geennee jirra, kabajamtootaa fi hordoftoota miidiyaa chaanaala keenyaa. Manni saayikiliin kabbaadii kun jedhama. Kuni boonaaksii jedhama sila biyya keenya saayikiliin kun maal jedhama si? But Sunillee amma saayikilii oofaa jira, saayikilii oofee hin argine biyyatti. Yaa. Saayikiliin tun amma saayikilii Itoophiyaatti gaaloo jedhan sanii. Buuste. Bakka silaa deemnu geennee jirra. Waan ati dalee duratti hundeessa. Hundeessee Oromoo waan isaan irratti hundeessee jechuudha beekte. Bakka silaa deemnu geenne. Hin geenne hin geette hin geenne hin geette Oromoon jettu san maal inni sun akkam waan sun itti dhaamame. Geenne geette jedha. Hin geenne hin geette ta geenne geette. Gara nu jirtanidha asirra. Akkasii amma silaa bakka deemnu geenne, maaltu dhaga'ama bakka kana ga'uu keeti? Wallaahi waan afuma kiyya afuma viidiyoo kana deebi'ee waan bulaalu deebi'ee waan horguu kiyyatti baay'ee jaaladha. Akka itti bulan. Ollaan akkam bultee beekaa. Ollaan akkam bultee beekaa, akka itti bule abbaatu beekaa akkuma jedhamu san. Wallaahi. Yaa, so amma halkan sa'aatii ammaa kana akka jiruu fi borganama itti hirribaa kaatee uf agartu. Yoo ወንድም ሰላም ነው? ሰላም ነው። እንዴት ነው? እንዴት ነው? አለ። Asirratti amma taa'ii makiina tokko agarree chiikii waliin jira. Yaa, ani bira tareeni. Asuma waan isitti waydu namoonni Viidiyoo biyya ajaa'ibaa wayiitu bakka kana nu mudate. Inni naare? Viidiyoo san isinii maxxansinaa, as keessa hin jiru. Viidiyoo biraa keessa taraa asiin bakka kanatti isinii galchina jecha. Akka yoo bro, alles gut? Gut, gut man. Yaa, akkuma beekamu seennee jirra already. Kottam. Dhaabadha, kottu tasi. Akka gaadheetti. Asitti akkuma argitan keessaan isin mul'isa waan hafe. Waan hafe kan keessaan waliin daawwannu ta'a. Ah, chikitin gara arabaa. Iska sarti. Fakkaataa maal akka bitan beeknu amma wanni bitaa nama ilaala. Kaamera zootu, kaamera zootu akkasuma yaa. Seenni jira, timaatima jira, burtukaana jira, maangoo jira. Lukkuudha garuu qaqqalee maashina haraama waan ta'eef. Kun amma asirratti maal jedha beektanii? Booyyee jedha, booyyee. Yaa, akkuma isin mul'ise kun nyaanni bakka sana argamu kun nyaata gatiin isaa gad bu'e. Namni isaa horqitaa garuu gatii gabbisanii gurguranii. Kuni pirootiiniidha. Jiimiidhaaf, jiimii booda nyaatte bataam itti fayyada. Kun ammoo kunis yookartiidha, pirootiiniidha. As keessa wanni jiru ammoo waan kanneen hin beeknu akkuma isin agartan firee dabaaqulaati. Firee dubbaa jedhan, firee dabaaqulaatti godhanii. Itoophiyaatti fireen dabaaqulaan darbamaa garuu biyya Awurooppaatti gatiin isaa ol ka'ee gurguramaayyuu. Wanta kana birrii meeqa isaa akka jedhuuf ilaaltanii. Dha jarattiin waan barbaadu fudhatteerti. Yaa, kara biraa ilaaluuf kanneen deebisnee Mee yoo waan kuma jira wajjin ilaalu ta'an. Meeshaa gimaash argannee dammoo kan barbaannu dhabnee, kan barbaannu dammoo kara biraa ilaalla jennee sana deebisnee deemaa jirra gara nagadi. Yaa, akkuma beekamu amma as biratti dhugaatii fudhachuuf deemaa jirra. Dhugaatiin namni martuu yaa waan tokko hin dhugu, kun bishaan dhugaa, kun waanuma fedhe dhugaa. Yaa, jechaan martuu waan barbaadu mircaa miti. Akkasii waan fudhataa jirru hin beeknu. Yaa, jalattiin asuma dhaabattee na karakkarti, deema fuudha jedhanii itti iyyamata akkana didanii, tokko asii tana laalaa, kun dammoo garas deemnadha, kun dammoo as deemna jedha. Waan hima jarri godhattu naa galuu didee, akira bakka jara dhiisee ani ofirraa kiyya deemee haa fudhadhu jedhee jirachuma dhiisee deemee biraa kan fuudha jedheeni fuudhee akkasitti bakka biraa as deeme. Bishaan guddaa nu fuudhi kan. Amartuu leena. Oromo power. Qeerroon Nederland irraa the world Oromiyaa. Public ni baasna, abii ni kuufa. Qonnaan bulaa gammadee hojii isaa argatee, dargaggeen karra qaba hojii keessa seentee, dubartiin ni kabajamti mootummaa keessatti, hundumtuu wal kiksee jira mootummaa keessatti. Oromiyaa barii harawaa nagaa fi hojii bu'aa qaba, tokkummaa yoo waliin dhaabbanne badhaadhinni ni. Bagan kuufee bagan kaa'ee. Bagan kuufee bagan kaa'ee. Oh. Bagan kuufee bagan kaa'ee. Oh. Sama tanda deemaa irraa. Tunneen akkanaa kan nuti bla bla jala danii adam qabee jalatti. Viidiyoon keenya macarrashaan asuma bakka biraati. Kijk de blauwe. Kijk de blauw. NN2 yoo rakkoon tokko isinirra ga'e dawwalaa jira kanatti. Yaa, amma biyya keenyatti jecha osoo maani maqaan jiraatuun minishaa. Minishaan jilbiifadhu siin jetti isinii galee amma soo jara baddii bahanii. Wanti maalam goddanyaa keenya tokko argina goddanyaa. Salaam noo. Yaa as biratti amma kuni goddanyaa keenya. Kulu tsanai. Zeg Eritrean van Eritrea mensen misschien kijken deze video. Okay, bro. Yeah, see you. Huh? Relax. አባቴ ያስማያ። Do you have something? የለም፣ ምንም የለም። ሳንቲም ብቻ። We don't have something, bro. Bye. Jecha yaa jireenya biyya kanaa namni itti fakkaatee tun biyyaa baha. Amma laal kun akkuma keenyaatti baqatee biyya kana dhufee bu'aa bahii challenge hedduu dabarsee biyya kana ga'e isinii galee. Waan kanatti yaadneeti miti, akkuma carraa dhufee birrii nu kadhate. Mucaan kun jecha nullee amma birrii cash harkaan qabnu, biyya kanatti cash qabattee deemuun hin danda'amu. So jireenyi kana namni martuu akkanatti rakkatee jecha karaa yeroo deemu jechaan namni keenya waan kana maraa osoo argu akka hin baane biyyaas. Ijoollee sana waan isin dhaama dur faranjii jazbaa sana ilaaltanii jazbaa. Shawwadamina waan biyya baataniif. Yaa. Yo! Wat? Maar kijk, ik begrijp dat het misschien. Yo! Maar je bent het gewoon gewonnen, hè? Yaa, okay. Kanatti dhuudii faranjii argisiituu dhuudee. Baay'ee kan qabdudha. Bla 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 bla. Reefu beektaa maayika kana qabatee beektaa kana jedha beektaa bakka beekan laata. Afaan beeknutti himnee akkanatti mataa ragatee jennee. Kila waan ta'e silki. Maakni bro. Yeroo isheen akkasii malee waan laata. Akkasii bakka viidiyoon keenya dhumatee jira. Bye bye. Karaa qullaa. Karaa qullaan uummata akka keessan jiran kun nu'uu jecha wanni halkan sa'aa kana nu oofu laal. Wanni isin beekuu qabda. Reeshiniin amma reef lafaa dhufaa jirtan. Kun barnoota irra jabaa. Barnoota keessanii fi baqa biyaansi achitti iyyuu osoo dalaydanii maal jettanii barumsa. Tamaarii sana jabaadha tamaarii. Yaa waan akkasanii. Tamaarii sana akkana. Sana irratti focus goonaaniin life is short, bro. Makiinaa mana kanatti. So makiinaa akkanaa tanniin faa laaltanii namni fatoo jalatti ka'ee maal jedhee isinis. Namni 30 yoo laale jecha waan kanaan hanga dhumaatti 30. Barumsa guddaa irraa fudhattan biyaansi namni fi yaa akkamitti akka focus gootanii life keessan jijjiirtan. Malee jette dhaamsa dhaabadha. Waan jennu hin qabnu. Galatooma.